warahmatullahi wabarakatuh. Ashama kabajamtu tarbistaki akkam jirtu isiniin jecha arrammoo akkamitti akka borcii yookiin ulfaatina qaamaa guyyaa gabaabaa keessatti ofirraa balleessuu dandeenyu wajjin laalla. Maarreegaa obsaan dhaggeeffadhaa haga dhumaatti maal akka fayyadamuu qabnu asuma keessatti ilaaltanii argattu isiniin jechuu barbaada. Ulfaatinni qaamaa waan baay'eef nu saaxiluu danda'a. Fakkeenyaaf shamarri takka yoo kan ulfaa'uu barbaaddu taate qaamni ishee ulfaatina qaba yookiin borcii cooma qabdi yoo ta'e carraan daftee ulfaa'uu ishee baay'ee xiqqaadha jechuudha. Kana qofaa miti waan baay'eef nu saaxila. Irra hedduun keenya gaafa biyyaa kaane yoo kan sheepiin keenya namatti tolu ta'e erga biyyarraa baane irriba firfiraa funaa ta'u ruuzii akka malee nyaachuun haa ta'u yookiin immoo haaluma jijjiirama qilleensi nama sanaaf ta'u irraa ta'u borcii baasnee qaamni keenya yeroo itti nu dabbaru jira. Maaliif yoo uffata uffannellee qaamni keenya yoo walqixxeemti ta'e yoo kan cooma qabnu ta'e uffanni nurraa bareeduu dhiisuu danda'a. Namoonni tokko tokko akkamittiin borcii ofirraa balleessuu danda'a? Akkamittiin ulfaatina qaamaa kooti kana hir'isee akka qaamni koo walqixxaatee miidhagu gochuu danda'a jedhanii kan dhibbatan hedduu jira. Kun salphaadha. Tokkoffaa irratti yoo kan qallina barbaadu yookiin immoo qaamni kee walqixxaatee bareedu kan barbaadu yoo taate tokkoffaa irratti nyaata hir'isuun barbaachisaadha. Maaliif yoo duraaniin galgalas ganamas fakkeenyaaf namni ganama ruuza nyaatu yoo guyyaaf galgala ruuza nyaata ta'e asirra irratti dudda ta'e qannasuu qabdaa jechuudha. Guyyaatti gizee takka ruuzii nyaatte galgala immoo waan biraa waan akka ruuzii dhiiga dabaluu hin dandeenye waan salphaa ta'e takka fayyadamuun barbaachisaadha. Akkasuma irriba garmalee yookiin irriba tirfii rafuurra of hir'isuudha. Hamma durrafturra hir'isuu qabdaa jechuudha. Nyaata hir'isuun irriba hir'isuun akka ati ulfaatina qaama keetii kun gadi bu'aa deemu si taasisa jechuudha. Namoonni baay'een waan ammuma tirfii nyaatu ammuma deemanii rafu. Yeroo kanatti qaamni isaanii baay'ee dabala, dhiigni isaanii ni dabala. Coomi itti heddummaataa deema. Ulfaatinni qaamaa egaa baay'ee barbaachisaa miti. Rakkoo adda addaaf nu saaxiluu danda'a isin jechuu barbaadeetani. Kan biraa immoo akkamittiin nyaata namni tokko tokko kan dandeenye nyaata dhiisuu hin dandeenye jira. Ammuma garaan nama gaafa baay'ee nyaatee bara yeroo hundumaa baay'ee fidi namaan jedha. Nama beelessa yoo akka duriitti garaan gaattee hin nyaattu ta'e warroonni immoo nyaata hir'isuun isinitti ulfaata isin rakkisu maal gochuu qabdu? Wantoota asirratti argitan kan suuraalee isaa asirratti argitan kana viidiyoonis isiniif hojjedheetiin jira. Haala kamiin fayyadamuu qabna? Akkamittiin waan kana fayyadamnee ulfaatina qaamaa yookiin borcii ofirraa balleessuu dandeenya kan jedhuuf viidiyoo daawwannee walitti deebina isiniin jechuu barbaada hordoftoota kiyya. Maarreegaa viidiyoo haa daawwannu. Egaa obboleeyyan kiyya hojjedheetiin isinitti agarsiisa jechuudha. Bismillah, kun leemuuniidha. Dhugaatii gizee tokkoo fi leemuunii tokko yookiin tokko walakkaan nuuf gaha jechuudha. Distii xiqqaa akkasitti qopheeffanna. Akkuma argitan distii xiqqaa akkasitti erga qopheeffanne kun maalidha? Bishaan qulqulluudha jechuudha. Yoo gizee tokko qofa dhuguu barbaanna ta'e bishaan birciqoo tokko itti nannaa, yookaan gizee lama qopheeffanna ta'e bishaan birciqoo lama itti nannaa jechuudha. Haala kanaan kana qofa miti, kana ni beektu baay'een keessanii daarsii jedhama. Kuni qulqullina gadameessaa yookiin garaatiif baay'ee barbaachisaadha. Kan nyaati yeroo nyaata hojjennu nyaata keessa buusnudha. Hedduun keessan ni beektu warri mana keessa hojjettani. Akkasuma yeroo laguu jechuudha, yeroo garaa nama cuffatuuf nama dhukkubu kana yoo daakuunsaa jiraate yoo danfifatanii dhugan baay'ee akka barbaachisaadha. Yoo daakuunsaan jiru ta'e immoo mukuma isaa kana caccabsinee budduqa keessa buufnee danfifannee allicaasaa shukkaara malee yoo fayyadamne baay'ee barbaachisaadha. Tokko as keessa godhadheetiin jira jechuudha. Kunoo isinitti mul'ata hedheetiin yaada. Leemuuniif kana akkasitti walitti qopheeffadheetiin jira. Kana bichaa miti wanni barbaachisu ammas ni jira. Zinjibila jechuudha. Zinjibila itti godhachuu qabna. Kun daarsimii fi leemuuniidha. Ibiddarra keenya danfisuu qabna. Haga daqiiqaa 5-6
ibiddarra keenya danfisuu qabna. Kun damma jechuudha. Kun damma. Asitti obboleeyyan kee waan isinitti himuu barbaadu kun daarsimii fi leemuunidha jechuudha. Kun akkuma argitanii zinjibila hin qabu. Osoo hin qabaadde kee buuseen danfisiisee isin agarsiisa. Zinjibila itti godhachuun baay'ee barbaachisaadha. Zinjibila itti gootanii waliin danfistanii akkasumas zinjibila murmurtanii kee buuftu jechuudha. Daqiiqaa 15 aganni danfuu eegdanii irraa fuutanii erga inni qabbanaa'ee booddee damma maankaa tokko. Ani fakkeenyaaf amma hin danfisne jechuudha. Isin danfistanii yoo dhugdan irra gaariidha. Fakkeenyaaf erga danfisee qabbanaa'ee abiddarraa fuudhee jechuudha. Maal gochuun qaba? Yoo natti mi'aawuu baate loomiin hin dhangaggaa waan ta'eef damma maankaa takka akkasitti damma kana fuudhee itti naqadhee waliin makadhee yoo dhuge baay'ee takka dhangaggaa hin jibbisiisu jechuudha leemuuniin. Haalli ittiin hojjetachuu dandeenyu haala kana leemuunii daarsimii zinjibila walitti nannee ibiddarra keenya daqiiqaa 5 danfisiifnee isa booddee ibiddarraa fuunee erga inni qabbanaa'e booddee fayyadamuu qabnaa jechuudha. Dammas yoo itti godhanne baay'ee gaariidha. Garuu damma baay'isuu hin qabnu. Maaliif wanti kun akka qoricha nuuf ta'uuf dhugaa jirra waan ta'eef akka dawaa nuuf ta'uuf waan ta'eef baay'isuu hin qabnu. Haala kanaan yoo fayyadamne baay'ee tokko hir'inni qaama keenya. Egaa akkuma viidiyoo kana daawwattanii jirtan tokkoffaa irratti leemuunii qopheeffachuu qabdu. Taasisanii daarsimii isa jedhamu kan nyaata keessaa bu'u yeroo biyya keenyas jira wanti kuni daarsim jedhamamu kasaa akkasitti kan nyaata keessa buusan jarri fayyadamanidha. Kan biraan zinjibila jechuudha. Akkuma viidiyoo armaan gadii keessatti argitanii ani zinjibila hin qabu isin immoo leemuunii zinjibil daarsimii kana waliin mattanii daqiiqaa 5 ibiddarra yookiin danfisuu qabdu jechuudha. Danfistanii eega ibiddarraa fuutanii booddee yoo kan xaamni isaa yookiin mi'aa'inni loominii hin dhangaggaa waan ta'eef yoo kan isin dabbaru ta'e amma akka deebistanii hin dhunneef kan isin cufuu barbaadu yoo ta'e damma maankaa takka itti godhachuu qabdu jechuudha. Shukkaara fayyadamuun amma kanatti gahaa miti. Anis akkan barnoota isaa argadhetti akkan nama fayyadamee fi ofii kootis fayyadamee argetti shukkaara itti godhuu hin argine yeroo baay'ee dammumaadha. Isa yoo kan xaami isaa nama jibbisiisu ta'edha kan dammatti godhatanii. Yoo dammatti godhachuu baattanis rakkoo hin qabu baay'ee irra filatamaadha. Egaa kanuma isinii jechuu barbaada. Wantoota suuraalee isaa armaan gadi asirratti argitan kana ganama yeroo ciree nyaattu burcuqqoo tokko fayyadamte guyyaallee burcuqqoo tokko fayyadamte galgalallee burcuqqoo tokko fayyadamta jechuudha. Kan isiniin jechuu barbaadu nyaata nyaattanii dhugaatii dhiiga keessan dabaluu danda'u hin dhugina. Yeroo bishaan dheebottanitti waan kana asiira wantoota tokko hin fayyadamina. Maaliif nyaata nyaattee asiira dhuddee kana irratti dhuddatanaan